بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، ummata kabajamaa ulfaataa baha seensa ardii addunyaa tanarra facaatanii jirtan, kan sagalee kana afaan kana dhageessan hundi keessan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bahaa fi seensi addunyaa gurri waan gaariin dhagahu, ijji waan gaarii argaan jirtu, qalbiin, garaan, sammuun namooman fixatin, ijji isaa imimmaanahuu, afaan isaa hasbuna Allah wa ni'mal wakiil jechuu fi gubata garaa akka waan beenzila gadi dhugeetti gubatuu, addunyaan tun guutuun kanaan jirti. Warra filatee jallatee, warra filatee namummaa of keessaa qulqulleessee, ijji kaameraa seenaa argu jira, waraabu jira. Duniyaan tun maalitti akka jirtu cufti keessan quba qabdanii, garaa nu babahe kana Rabbi nu haa fayyisu jechaa, kuni fuulli Facebook amma argaa jirtanii kun kiyya, peejii kiyya. Peejii kana waggaa tokkoof walakkaa ta'e, waggaa 2 natti fakkaata, duraan peejii kana fayyadamaa ture. Uggura dhaabbanni Meetaa Feesbuuknii narra kaa'eef peejii kana gadhiisee, hordoftootas keessaa gara birootti fe'adhee, mana qilleensi nasrii bubbisee jedhu san keessa waggaa 2 jala waan ta'u achi gubbaa ture. Ammas dhimma ummata Falasxiin dubbachuudhaaf uggura narra kaa'ee waan jiruuf dhaabbanni Feesbuukaa, sababa san uggurri kun hagam akka turullee wanni himame hin jiru. Uggura waa maxxansuu, waa waraabuu, live seenuu na dhorkee osoo hin taane, maxxansuu ummata bira akka hin dhaqqabne, akka ummata bira hin geenye na uggure waan ta'eef, fedha Rabbiitiin haga gaafa Rabbi uggura san, uggura Feesbuukaa osoo hin taane uggura namoomaa, uggura addunyaan guutuu nutti jirtu kan nurraa kaasee nu qulqulleessutti, idinii Rabbiitiin insha Allah gara Feesbuuka dhaabba fuula amma irraan isinitti haasawaa jiru kana gubbaan kan wal hordofnu, wal quba qabaannu ta'a. Dhaabbanni Meetaa akkuma addunyaa irratti ummata Gazzaa, ummata Filasxiin, addunyaan guutuun warri humna qabna jedhu ardii tana gubbaa ibidda samaawaata gubbaa itti roobsee, nyaata dhoorkatee, intarneet irraa cufee, bilbila irraa hidhee, ummata miliyoona 2 ol mana hidhaa guddicha addunyaa kanaa jedhamuun hin danda'ama. Waan har'a Gazzaan keessa jirtu, magaalaa guutuu hidhame. Dur nama muraasa mana tokko keessa hidhama, amma magaalaa guutuu hiite duniyaan. Har'a namuu humna harkaa qaba. Impaayerri Ameerikaa har'a zulmiin guddichi addunyaa kana gubbaa gattaa'e, ka waan hunda duubaan qulfii itti naqee asii achi oofu, haga gaafa Rabbii dhaabbata guddicha, impaayera guddicha kana kuffisee dhala ilma namaa hafuura baafachiisutti, namu kallattii jiruun, humna qabuun, du'aa'ii qabuun, Rabbii biraa hojii gaarii qabuun, halkan ka'ee ta'ee wayta leeylii salaatu sadaqateetu niyyatee, ummata Falasxiinii akka Rabbi tumsu, ummata Falasxiin bira akka Rabbi dhaabbatu. Ummata Falasxiin jechuun nuhi, ana, sihi. Dhimmi dhimma lafaatii miti, dhimmi dhimma lafeetii miti, dhimmi dhimma aqiidaati. Aqiidaan lafee oli, lafaa oli. Aqiidaaf jecha lafeen caccabuun aqiidaan lafee ol jechuudha. Aqiidaa jecha Nabi Muhammad Makkaa itti dhalatan gadhiisanii bahuun aqiidaan biyyaa oli jechuudha. Lafaa fi lafee oli aqiidaan. Dhimmi dhimma aqiidaati. Masjida sadi qabna gurguddaa addunyaa kanarra jiru. "لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد" كرسول ربي jedhan. Fe'atee namni niyyatee imala masjida sadi qofatti niyyatee ka'uu danda'a jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Masjidota sadan keessaa ka har'a waraabessi addunyaa itti wal waamee, jaldeessi addunyaa itti wal affeeree, kun alkallattiidhaan, kun kallattiidhaan, qabeenya qabuun kun itti callisee, kun itti jaalatee, kun itti fe'atee, kun hin gargaaree, martu itti wal qixxaa'ee, qiyaamaa lachuu martuu irraa gaafatama. Namni osoo harkaa waa gochuu danda'u har'a du'aa'ii godhu, du'aa'iin isaan qeebalamu. Namni har'a harkaa waa gochuu danda'u, osoo gochuu danda'u, du'aa'ii qofa godhuun osoo danda'u, du'aa'iin isaan qeebalamu marduudun alayhi. Waliigalatti namuu kallattii jirtaniin of eeggannoodhaan karaa social media zulmii ummata Yahudaa har'a Islaamarra jiru, ummata Aqsarra jiru, ummata Falasxiinirra jiru of eeggannoodhaan karaa social mediaatiin uwwisa keessan kamuu balballoomsa, facaasa, walii raabsa. Dhimmi kun dhimma ajandaa akka amma Facebook irra dhufee badu sanii miti. Ajandaa miti, kun amaanaadha, ejjannoodha, kutannoodha. Ajandaa firee guyyaa 3 4 hafarsitee biraa galtuu miti. Dhimmi Gazaa, dhimmi Aqsaa amaanaa ambiyoonni Rabbii nutti dhiisanii deeman, amaanaa Nabiyallaahi Aadamii, amaanaa Nabi Ibraahim, amaanaa Nabiyallaahi Yaaqoobi, amaanaa Nabi Muhammadi, amaanaa Umar ibn Khaxaabi, amaanaa Salaah Addiin Alayyuubiiti. Dhiira kaleessaa ta almaraacii fi albeek, shiroo qaywaxii fi halliccaan, xibsiin kun yookiin xiffii Yahudaa irratti jiru kun hin dhamaasin. Warra kaleessa taarika dalagee kaayyoo duniyaa tana gubbaa jiraatuuf, maalummaan kaleessa waan dhalateef duniyaa tana gubbaa jiruuf, waan du'uuf qabu duniyaa tana gubbaa jiraatee fi kanaaf Rabbiin du'a osoo jirru dhumne kana, osoo biliyoonni 2, biliyoon miliyoonaa mi bara, biliyoonni 2 addunyaarra jiru, ummanni miliyoona 2 qofti, osoo dawlaan Islaamaa 21 marsitee jirtu biyya san, taarikaaf ol ka'a, taarikaaf ol ka'a. Guyyaa tokko haa dubbatu gaafa lafeen teenya tun lafa seente. Biliyoonni 2.2 duniyarra jiru, miliyoona 2 bishaan haayilaandii, bishaan namni gadi dhugu fiduu dadhabee, taarikaaf ol kaaha. Akka nuti Muslimtoota ummata Oromootii, ummata Amaaraatti ta'e, akka ummata Tigraay ta'e, Muslimtoonni Itoophiyaa keessa jiru kamuu waan biraallee gochuu fi dhabu, du'aa'ii gochuun amaanaadha. Akka waan yeroo amma Gazzaan akkana gubattu, yeroo waa nyaannu, an akka kiyyatti yeroo waa nyaadhu akka waan ijoollee Gazzaa keessa nyaata dhabde san gantummaa isaanii irra jiru na fakkaata. Akka waan foon isaanii nyaadhu ooyye. Yeroo gachiisee firaasha irra ciisu, ijoollee awwaara irra ciiftu, biyyee keessa ciiftu, dhiiga keessa ciiftu san argu, akka waan ijoollee sanirra dhiiga ijoollee sanii akkasitti taphataa jiru wayii na fakkaata. Nama hunda akkanatti hin quuqu, wal dhaba. Haga maalummaan isaa, gatiin isaa galeetiif, namni waan dhabe, waan gatiin isaa galeef yoo dhabe namni ittiin quuqama. Namni dhimmi jireenya isaa, dhimmi kubbaa, dhimmi ajandaa Facebookaa, dhimmi jiruu duniyaa gatee biraa deemuu qofti isa dhamaase, dhimma kana achi hin laalu. Irraa si gaafata, Rabbi si argaa jira. Aqsaa irraa gaafatamnan hundi keenya qiyaamaa. Waan biraallee gochuu dadhabu, namni du'aa'ii gochuun irra laafaa waan namni hundi danda'uuti. Du'aa'iin ofii irra humna guddaadha. Garuu irra laafaa waan namni hundi gochuu danda'uuti. Jecha fayyadamullee, akka itti haasahullee waan dhabeef, yeroo aaranii, yeroo gubatanii, keessi namaa kun wal gube, afaan namaa kanatu wal xaxaa. Xaxama jirru kana, gaflaa keessa jirru kana keessaa Rabbi nu haa baasu isiniin jechaa, insha Allah fuuluma kana irratti kan wal agarru ta'a. Idinii Rabbiitiin deddeebinee waan tokko tokko asirratti wal yaadachiifna. Walii share godhaa, share godhaa kanallee hedduun jaaladhu. Takkaa Facebook kiyyaa fi maal kiyya irratti share naa godhaan jedhu, yoo dhimma ummataa ta'e malee. Dhimma dhuunfaa kiyyaa Facebookni waan ugguraa qilleensi nasri bubbisee san uggurnarra kaa'ee fi osoo jiru na awwaale waan ta'eef post gochuun dhabne, waa maxxansuu na dhorkine. Garuu hin maxxansaa. Wanni dura ganda 40 seenu amma ganda 4 hin gahu, ganda 4 gahaan jiru. Sababa san insha Allah asirraa wal agarra ta'a. Ulfaadhaa, galatooma. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.